Sagalee natti qabaa jirti siidhamu. Duwwaashan. Duwwaashan. Saddeetamii ja'a. Saddeetamii ja'a. Saddeetamii shan. Maayite kenna maayite. Asirratti lakkoofsa namaa wanni hin jedhin keessa siif haa ergu. Ishi keessaa waa istaapirraa lakkoofsa sana qofa kooppi godhi natti ergi waa biraan barreessiniiti. Kooppi si godheera. Ergi gaa amma kooppi godhiiti lakkoofsichuma gaxxuqi kooppi gochuu beektaa itti kenni mucattii biraatti. Itti kenni mucaa biraatti waami. Waan asitti ula ga'e poliitii koo. Faatuma. Sakiina dhaga'i. Mustarii. Mustarii. Si ergi. Akkam bareeddaadha warraa qabdii. Abbaa warraa qabdii jechuu kooti. Abbaa warraa qabdii akkam bareeddi jiru. Goromtiidha qabda. Akkam bareeddi. Abbaa warraa qabdaa. Hin qabdu. Maal akkam bareeddire. Maa inni maqaan si'atte lakkoofsi qabadheera. Isii paaspoortii kedha osoo isiin itti hambifudha. Isiidha. Maa inni maqaan si? Hikima. Cufaadha kaa bilbilisi. Hin cufattee? Hin cufatte. Ilaali kun ilaali. Suuraa siiti fayyada dhagaa qoyi muree. Waa istaappiidha qabdii lakkoofsa kan. Okay, waa istaappiin an dubbisaa qoyi. Ijoollee sirriitti taap godhaa bakka hin jiru kana bannaa taate taap godhaa gaayis. Taap godhaa gaayis. Na jala seenaati namni eenyu kun viidiyoo kun sana baariyaalii naa baasaa gaayis. Viidiyoo afaan amaaraa sun baariyaalii ba'uudhaa qaba jechuudha. Hundi keessan urii poosti naa godhaa na jala seenaati gaayis. Let's go. Waa istaappiin intalatti dhungatte sanan fida wallaahi. Fooloo na godhaa kan qabaati. Ummatu. Nama nama kun tokko nama dhibba shan godhan nan dalagadhu. Akkaawuntii kun akkaawuntii hojiiti waan inni ittiin hojjedhu. Okay, qoy. Ijoollee sirriitti koppiliin kitaabni sirriin godhaa nama isa dhungate sanan fidaa fanii lakkoofsa eenyutti naqadde waa istaappiitti naqadde. Waa istaappiidhaan qabdi miti? Okay. Kunoo waa istaappiitti naqadde. Ummatu hundi keessan irraa fooloo na godhaa. Na dalagadhaa fooloo na godhaa hundi keessanuu. Paaspoortiin irraa gatanii na dararee na Maal itti kenna? Isa dhugaa jechaa jira edda. Wallaahi dhugaa dabarsu waa miti. Wallaahi dhugaa. Maal godha kilaasii tokko rafte dubartii wajjiniin. Ustaadhaan daa keessa galchii keessa na galchani kaa. Otaan miti xalaanni koo. Laa ilaaha illa dubartii wajjin bulisiin jedha ustaad Zamsaan. Geessanii wal akkanaa cibsanii bada. Mee wallaahi jedh. Wallaahi. Biyalla aleehum. Ganna qabaa fooloo godhaa irraa wajjin nan dalagadhaa. Dubartii wajjin buli jedhanii bakka tokko si galchan. Namani kaasii Hamzaan namani kaasii fi ni dhabne akkamitti dhaqee gidduu bulisiin jedhan Hamzaa Hashim. Rakkoo qaban isaan kana jedha baarkee inshaalla maal fakkan jedhamu. Si shakke Hamzaa Hashim si shakke natti fakkaata wayisa sosochoodin naan si shakke. Isa rakkoo. Shakkuu miti tokkummaa akkamitti ni dubartii wajjin buli jedhamu. Haraama nu dargoo meeqanuu feesidha meeqanaa haadhasi gara galchee. Jalatti isi kana. Yaa? Isi kana jalatti. Piroofaayilii dheerti kun. Haala si taa'ee kan qabu diita rigaa. Hin sawwaramu. Irraan sawwaraa. Hin sawwaramu garuu irraan sawwaraa qo'een immoo irraan sawwaraa hin Ati miciyyoon na dhungatteen jedhin ka paaspoortii kee gaafadhu malee Ahmadiin. Mucayyoo siin paaspoortii qabattee fi wallaggaati bar. Wallaggaadha makalaakiyaa keessan ture leenjii keessaan ba'e maatiin koo boonii maraatanii eemin amni citiitti mennaan waan inni uummata lafarraa fite wayii seetee paaspoortii alaa ta'e na dararasuu dhabu. Dararaamna ilaa gatte malee taqaanii miti. Abbaa fedhee jedhu wallaahi. Isiisin dhungatte kan nu isiin qo'ee dhaggeeffadhu. Isirratti lakkoofsa natti kennite kun isiisin dhungatte moo isii paaspoortii si jalaa dhussite? Isii paaspoortii kun jalaa dhuskite. Isiisin dhungatte hoo? Inni dhungatte suuraa si ergeedha lakkoofsa siin qabu malee. Isiisin dhungatte lakkoofsa si ergeedha. Kan maalitti beeka yaangi silaa riba keessa jira. Na tuutte maa hidhii koo na tuutte jedhee bari dhillee gora raarraa faayidaa dhufe. Na tuutte jedhee bari. Kana tokko. Maalif? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tinggi aku nongma tu macam. Ingkol fina umat terus ilmu ke tiap timur kolba mangkol fina nat.
Mucaa ajaa'ibaati wallahi mucaa. Hiraarri kee kun daangaan qabu hunduma sitti taphataasi. Tokko si dhungatti, tokko si qimmiiddi, tokko si qontootti. Ya kita wallahi dulu alhamdulillah mau rabbina wajib wallahi wallahi rabbuna dabarsi mani gore. Ayyee Alex. Na dhungattee gororaan na balleessitee jedhe. Afaan na tuqeen hirriba irraa dammaqee kafallaatti itti gadhiifnaan sallu anannabi naan jette jedhe. Namni bara ila amma maal seete tokkummaa. Nu hundiyyuu lammiidhuma biyya tokkooti rakkinni yeroo garagaraatti rakkinni nu mudata. Qormaanni garagaraa nu mudata. Chaalenjii adda addaa namuu hunda mudata. Yeroo tokko tokko dhuftee mudannoo kee cinqii kee haasa'uun numa jira. Gaaf tokko tokko immoo waanuma zanaa nama godhu fataa nama godhu gammaduu kee waan ibsu wayii namni hin dubbatu. Yeroo hunda arraba isaa irratti wanti adjasti ta'ee jiru cinqii haasa'uu iraar Tukuma. Dina keeti. Ilaali mucaa. Alex. Yang gada media rati na lole mi namummaa nama baargit. Kuno la harka wala kun tole fayyada kun. Mucaa kana mucaa kana kan media rati. Amma rakkina biraa fitee madaa biraa fitee. Alexi. Isa nama manatti baasa mana baasa kun. Maani maa isa. Alex. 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 Itti milkiisa. Diballeessuu bakka dhabu. Afuuraan itti baase. Eneen baddee Budaadha jechuudha. mucaan natti machaa Afaan isaa budaadha morma. mucaan natti machaa garuu akka waxxaatii of hin godhu beektaa jaarsa wanti hundi bakka dulloomee yaadaanis dulloomee ijoollee waan nyaattu dhabdee mana keessaa. La fuudhoo rakkina fida tirfe. Rakkina fida tirfe tokkummaa rakkina fida tirfe yookiin afaan tokko tokko akka waxxaatiitti kolfii taphatu bakka zanaa nama faadinaan leene. Ndee? Lagi ati di sini jadi berat. Anak mati ati dengan dia budak artinya ya tebet deh. Abu tu nanti ber. Mau nanti bahas tentang orang tu korot teman buat gitu. Ada dente video mematan sih tengah tu amat. Eenyu? Wallahi terring gua ada terring bil bila wallahi. Woi. Wanggar induban ina fana me bilbil sar ke bilbil ke fana mera wanggar